Sagantaa bbc Afaan Oromooti. Nu waliin turaa. Akkam ooltan dhaggeeffattoota keenya, sagantaan raadiyoo BBC Afaan Oromoo eegaleera. Sagantaa har'aa keessatti ministeerri muummee Suudaan Abdallaa Hamdook aangoo gadhiisuu fi dhiibbaan Itoophiyaa fi gaanfa Afrikaa irratti qabaatu. Oduu biraan, dhuguma paarkiin Haacaaluu magaalaa Finfinnee maqaan isaa jijjiirameera. Kanuma dura paarkii maqaan paarkichaati. Paarkii Afrikaa, Paarkii Itoophiyaa fi paarkiin Gudas tokkoon jira. Paarkiin Haacaaluutis Paarkii Afrikaa keessatti. Maatii Jawaarii fi hakiimni isaanii Dr. Ilillee Jamaal har'a poolisiin to'atamuun booda gadhiifamuu irratti. Poolisoonni dhufanii mana obbolaan Jawaar Mohaammed fa'aa kireeffatanii keessa taa'anii nyaataaf dhugaatii obbo Jawaar fa'iif qopheessanitti marsanii. Odeessaalee kaanis qabna. Kan isiniif dhiyeessu Anzaalaa Taaddasaati, qopheessaan Hirphaa Gammachuu. Turtii gaarii. Ministeerri muummee Sudaan Abdallaa Hamdook mormii guddaa isaan mudate hordofuun aangoo gadhiisan. Hamdook karaa foddaa televezyiinii wayita ibsa kennan Sudaan haala hamaa guutummaatti nageenya ishee balaaf saaxiluu keessa jiraachuu dubbatan. Hirphaa Gammachuu gabaasa dabalataa qaba. Hiriirri mormii guddaa haaraan magaalaa guddoo Sudaan Kaartum keessatti erga ba'ameen booda ministeerri muummee Sudaan Abdallaa Hamdook aangoo kan gadhiisaniin, namoonni kumaatamaan lakkaa'aman waliigaltee ministeerri muummee Abdallaa Hamdook dhiyootti humna waraanaa waliin mallatteessan mormuun hiriira bahaniin. Hiriirtonni dhaadannoo "aangoon uummataaf" jedhu dhageessisaa turan. Aangoon bulchiinsaa guutummaatti siviilitti akka deebi'uufis gaafataniiru hiriirtonni mormii Sudaan. Haa ta'u malee, humnoonni waraanaa tarkaanfii humnaa cimaa fudhataniin lubbuun namoota lamaas darbeera. Ministeerri muummee Hamdook aangoo gadhiisuudhaaf murteessuun isaanii humni waraanaa guutummaatti mootummaa akka to'atuuf karaa saaqe. Ministeerri muummee Abdallaa Hamdook ibsa televezyiinii biyyattii irratti kennaniin biyyattiin haala hamaa guutummaatti nageenya ishee balaaf saaxilu keessa jirti jedhan. Biyyattiin balaatti akka hin seene gochuuf hanga danda'an yaalanis, wanta yaalame hundarra darbee garuu waliigaltee irra ga'amuun hin danda'amne jechuun himane. Erga warraaqsi guddaan Sudaanitti dhalateen booda ganna dheeraa biyyattii kan bulchaa turan Omar Hassan al-Bashir bara 2019 aangoo irraa buqqifamuun asitti kun yaalii Sudaan bulchiinsa dimokiraatawaa qabaachuudhaaf taasistuuf kufaatii biraati. Onkoloolessa 25 bara 2021 humni waraanaa fonqolcha raawwateen aangoo erga qabatee booda ministeerri muummee Hamdook mana keessatti hidhamanii turan. Boodarra waliigaltee Hamdook wajjiniin Sadaasa keessa taasifameen aangoo ministeera muummeetti deebifamuun hanga filannoon ga'utti kaabinee akka hooggananiif yaadamee ture. Fonqolcha mootummaa Onkoloolessa bara 2021 kan hoogganan Jeneraal Abdul Fattah al-Burhaan humni waraanaa wal waraansa ka'uu malu dhaabuudhaaf murtoo kana fudhatee jedhanii turan. Filannoo bara 2023 gaggeeffamuuf karoorfameen Sudaan gara bulchiinsa siviilitti ce'uudhaafis kaayyoo akka qabdu himaniiru. Itoophiyaa waliitiin hariiroo gaarii qabaachuun isaanii kan himamu ministeerri muummee Abdallaa Hamdook aangoo gadhiisuun isaanii Itoophiyaa irratti dhiibbaa akkamii qabaachuu danda'a jennee Baha Afrikaatti xiinxalaa siyaasaa kan tahan obbo Abdurrahman Said gaafanneerra. በአሁኑ ጊዜ ሽግግር ስልጣኑ በአሁኑ Yeroo ammaa kana aangoo mootummaa ce'umsaa kan harkaa qabu hoogganaa waraanaa Al-Burhaan ture. Sadaasatti aangoo isaa gara qaama siviilitti dabarsuu qaba ture. Kana hin goone. Uummanni immoo kana hin barbaadu. Jaarsummaa Itiyoophiyaatiin humni waraanaa fi siviilii waliin ta'uudhaan waggoota 3f walakkaa Sudaan gaggeessuuf walii galanii ture. Amma waggaan 2 waan darbeef waggaa tokkoof walakkaatu hafe. Hojii baay'eetu hojjetamuu qaba ture. Filannoof qophaa'uu qabu ture. Garuu walimachuutti ka'an. Abdallaa Hamdook aangootti ba'uun Al-Burhaan saaxila. ለአልቡርሃን ያጋልጠዋል ማለት ነው። Al-Burhaan aangootti yoo bahan biyyattiifis ta'e gaanfa Afrikaaf rakkoo ta'uu akka danda'u obbo Abdurrahman dabaluun dubbatu. አልቡርሃን ስልጣን ላይ ከቀጠለ Al-Burhaan aangoorra yoo ture gaanfa Afrikaattis rakkoo ta'uu danda'a. Ameerikaan yeroo ammaa mootummaan Itoophiyaa fi Eertiraa akka diddaa agarsiisaa jiran beekti. Kana qofa otoo hin taane, gaanfa Afrikaa irrattis tokkummaan dhaabbachuu akka barbaadan ni beekama. Kan hordofee dhiibbaan Chaayinaa investimentiidhaan haa ta'u waan biraan dabalaa dhufa. Gaanfa Afrikaa dhiibbaa Chaayinaa jalatti kufti sodaa jedhu Ameerikaan waan qabdu fakkaata. Amma kanaaf immoo Sudaan qofaadha. Sudaan karaa Al-Burhaan buufata Ameerikaa ta'uu dandeesse. Amma garuu Sudaan haala sodaachisaa irratti argamti. Humni duubaan humna waraanaa kanaan jabaadhuu jedhus akka jiru agarsiisa. Humni waraanaa deebi'ee kan dhufu yoo ta'e lammiilee Sudaaniif rakkoo guddaadha. Mormiin uummataas ta'e kan garee kaanii dabalaa dhufuu danda'a. ፖሊሲዎች አራማጅ ሊሆን ይችላል ለአፍሪካ ቀንድ። Jijjiirraan bulchiinsaa kun dhimma daangaa Itoophiyaa fi hidha haaromsaa irratti dhiibbaa akkamii qabaata kan jedhu obbo Abdurrahman, ejjennoon Itoophiyaa osoo waraanatti hin galin dippiloomaasiin furraa kan jedhudha jedhan. Al Burhaan garuu gara jalqabaa gaarii ta'ee, booda kana erga imaammata Masrii tarkaanfachiisuu jalqabee dhimma daangaa kana waan wal falmisiisaa godhee dhiyeessuu jalqabee jedhe. Al Burhaan fedha Sudaan qofa osoo hin taane kan Masrii fi qaamota kaanii raawwachiisuu waan barbaaduuf rakkoo uumuu akka danda'us akeekaniiru. Kan dhaggeeffataa jirtan sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromooti. Oduu gaggabaabseen isinitti hima. Hojjettootni xiyyaaraa Moorishes daa'ima reefu dhalatee qodaa kosiin mana fincaanii itti gatamu keessa kaa'ame argan. Dubartiin ganna 22 Madagaskar taate xiyyaara irratti dahuun shakkamtee to'atamteetti. Israa'el talaallii kooroonaa vaayirasii Faayizer jedhamu doozii arfaffaa manguddoota ganna 60 oliif kennuu eegalte. Ogeeyyiin fayyaas doozii marsaa 3 fudhatan ji'a 4 booda talaalamuu akka danda'an beeksifteetti. Lammiin Kooriyaa Kibbaa daangaa eegumsa cimaa qabuu fi zoonii waraanarraa bilisa darbuun miliqee Kooriyaa Kaabaa seenuu isaa humni waraanaa Kooriyaa Kibbaa hime. Sa'aatii dheeraaf loltootni Kooriyaa Kibbaa barbaadaa kan turan yoo ta'u, namtichi dhokatee gara Kooriyaa Kaabaatti qaxxaamureera. Ogeessi kaameeraa lammii Israa'el Albert Keshet suuraa bineensotaa fi shimbirroota kaasuun beekamu suuraa ajaa'ibaa jedhamee kaasee jajamaa jira. Suuraan kun hooma shimbirroota girrisaa fal'aana sukkaara ofirraa qabu fakkaata. Ogeessi kun suuraa kaasee kana miidiyaa hawaasaa gubbaa ergaa gadhiisee booda namootni hedduun isa jajaa jiru. Gara dhimma itti yoo darbinu, maatii obbo Jawaar Mahammadii fi konkolaachisaan maatii obbo Baqqalaa Garbaa har'aa ganama mana jireenyaa isaaniitti humnoota nageenya mootummaan to'atamanii akka ture abukaatoo obbo Jawaar fa'aa keessaa tokko kan ta'an obbo Tuulii Baayisaa BBCtti himan. Namootni to'ataman gara 7 ta'an har'uma sa'a booda erga buufata poolisiitti hidhamanii booda wabiin gadhiifamuu obbo Tuuliin himaniiru. Har'a ganama barii akka lakkoofsa biyya kanaatti sa'aatii 12 irratti poolisoonni dhufanii mana obbolaan Jawaar Mohaammed fa'aa kireeffatanii keessa taa'anii nyaataaf dhugaatii obbo Jawaar fa'i qopheessanitti marsanii, nama mana sanatti argame hundumayyuu, konkolaachisaa maatii obbo Baqqalee Garbaa fa'aa bakka sanatti argamanii turanii, nyaata mana obbo Baqqalee fa'i fuudhanii, mana isaan kanaatis fuudhanii gara Qaalitti geessuudhaaf achitti argamanii turanii. Gadi dabalanii Dooktar Ililliinis bakkuma sana turte. Gara Qaalitti deemuudhaaf xiqqoo wanta akka qufaa kun naannoo obbo Baqqalaa irraatti waan mul'ateef isa gargaaruudhaaf keessatti deemaa turte. Sa'aatii sanatti achitti argamanii namachitti argame hunda gara nama torbaa yookaan saddeet kan ta'anii fuudhanii deemanii, booddee gara Boolee buufata poolisii kutaa magaalaa Booleetti argamu geessanii, boodarraa homaa wanti qulqulleeffamee jiru garuu wabiidhaan baatu. Nama libiree makiinaa qabu fidaa jennaan sana barbaadaa jiru. Booddee ammoo wabii namaatiin yookaan namni wabii ta'eefi mallatteessanii nama hundayyuu gallakkisanii waamu. Hayyee, kun magaala Finfinneetti moo iddoo biraattidha kan isaan to'annoo jala oolchan? Magaalaa Finfinnee naannoo Boolee Bulbulaa jedhamu jiraatu isaanii, naannoo sanatti kun kan ta'e. Hayyee, tole, maatii Jawaar Mohaammed faa keessaa eenyu faati kanneen to'annoo jala oolan? Bishaan faa keessa jiru. Tokko tokko isaanii eenyu akka ta'e addan baafanne, garuu nama torbaa yookaan saddeet ta'u walumaa galatti baay'inni isaanii. Otoo nu achi deemuuf jennu gallakkisanii jennaan deemu. Kanaan wal qabatee dhimmi biraa ni jira? Gaaffiin gama Jawaar faa yookaan gama maatiitiin ka'eeru tibbana waan haaraan? Wanti waan haaraan isa kana nu mudate malee waan haaraan dhageenya. Mana sakatta'aniiru kanneen jedhaniif odeeffannoon tokko tokko dhaga'amu, haala akkamiin ture to'annoo jala kan isaan oolchan? Lakki, akka dhageenyetti mana sakatta'an osoo hin ta'in namootuma arganii qabanidha. Namootatti qabamanii sakatta'insi manaa waan geggeeffame. Poolisii magaalaa Finfinneeti moo humna biraati? Wal makaniiti, magaalaa Finfinnee jira, kan federaalaa jira. Humna hidhate baay'eetu bakka sana ture. Xiqqoo wanti ture namatti tolu, beekumsa bal'aa ture. Akka waan yakki guddaan raawwatametti, akka waan dhimmi guddaan argametti kan naannoo marsanii kan namoota to'atanii. Amma garuu maal tokko kan jirre ilaalanii ammoo deebi'anii kana gidduutti galchi. Obbo Tuuliin sababa maaliif akka to'annoo jala oolchan hin beeknu jedhan. Dhimma kana irratti koomishinii poolisii magaalaa Finfinnee dubbisuuf yaaliin goone hin milkoofne. Gara dhimma keenyatti aanutti yoo ceenu, tibbana miidiyaalee hawaasaa irratti maqaan paarkii Artist Haacaaluu Hundeessaan magaalaa Finfinneetti moggaafamee ture jijjiirame hedduun jedhu odeeffamaa ture. Dhimma kana adda baasuuf itti aanaa biiroo kominikeeshinii magaalaa Finfinnee obbo Salamoon Dibaabaa gaafadhee akkana jedhan. Kanuma dura paarkii maqaan paarkichaati. Paarkii Afrikaa, Paarkii Itoophiyaa fi paarkiin Gudas tokko jira. Paarkiin Haacaaluutis Paarkii Afrikaa keessatti siidan taa'ee fi maqaan paarkiitis dhagaan bu'uuraatis taa'ee achi keessa jira. Paarkii Afrikaa keessa jechuudha. Dhagaan bu'uuraa achi keessa kaa'amee fi Paarkii Haacaaluu kan jedhu immoo achuma keessatti godoon suura isaallee isin erguu hin danda'a yoo liinkii qabaattanii, wantoonni hojjetameefii jira, achuma keessa jira. Adda citee jechuudha achumatti. Durumaanuu adda citee achuma keessatti jechaadha. Paarkii Afrikaa waan ta'eef paarkileen kan biraallee hin jiru, maqaa paarkii abaluu, paarkii abaluu akkas akkas jedhanii achi keessatti jechuudha, kan Afrikaa san keessatti. Duraan cufaa ture paarkichi jechuudha, namaafuu banaan turre. Gadda gaafa maayini diyaaspooraan dhufee diyaaspooraadha feestivaala qopheessanii paarkiin sun banaa ta'e, hundumti isaatu paarkiin Afrikaatis kan Itoophiyaatis kan maal maal jedhu suni jechuudha. Gaafa banamu bakka paarkii san keessatti alaan jeneraalni isaa Paarkii Afrikaa jedhee waamamu waan ta'eef, paarkii san keessa gaafa galamu namoonni oduu akkasii social media irratti yoo maal maal kaan malee paarkiin isaa haaromfamaa jira, siidaan isaallee haaromfamaa jira, iddoon paarkichaallee iddoon naannoon isaatti dhaabbate dhagaan bu'uuraa jechuudhaan illee haaromfamaa jira. Wanti addaa homtuu waan tuqame, waan jijjiirame hin jiru. Kanaaf paarkiin Haacaaluu Paarkii Afrikaa jedhamu isa waliigalatti waamamu keessa jira jechuudha. Achi keessa jira. Isa santu jijjiirame hin jedhu, wal dogongorsiise malee wanti tuqame homtuu wanti tokko hin jiru. Kanaaf maqaan jijjiirameeru hin jiru jechuudha. Hin jiru, hin jiru. Siidaan Haacaaluu kanaan dura ijaaramaa ture diigameera jedhanii kanneen odeessanis ni jiru. Amma sadarkaa akkamii irratti argama? Siidaan isaa duraan haalli itti hojjetame, ijaarame, bu'uurri isaa yookiin lafa haalli itti ba'ee ture sirriin ture. Amma inni fooyya'ee maanyi naaf jedhamu kun Afaan Oromootiin isarraa haala gaariidhaan hojjetamee jira. Achuma jira, waan diigamu waan akkasii achi wanti tokko kan tuqan jiru. Siidadhaa miti, Paarkii Haacaaluu kan jedhu sun gamoo tokko keessatti, maanyi godoo tokko keessatti taa'ee jira. Inni haaromfamaa jira. Duraan seeraan hin qabamne ture, amma bifa fooyyeen, bifa modern ta'een haala gaariidhaan haaromfamaa jira. Wanti tuqee karaa isaan jedhu hin jiru. Social media irra jira malee qabatamaadhaan har'a achi oolle, achi turree baanee. Kan xumuraarra geenyee jira. Dhalataan Eertiraa lammummaa Neezerlaandis qabu namoota seeraan ala daddabarsuun himatame waggoota hedduuf barbaadamaa ture Keeniyaa magaalaa Naayiroobiitti to'atamuun Neezerlaandisiif dabarfamee kennamu poolisiin Keeniyaa ibse. Garee namoota seeraan ala daddabarsuu kan dursu ta'uusaa kan ibsu Interpool, Joon Habtee namoota hedduu seeraan ala Afrikaarraa gara biyyoota Awurooppaatti daddabarsuudhaan himatamuu akka danda'u hime. Hirphaa Gammachuu. Garee seeraan ala namoota daddabarsan qindeessa jedhamuun waggootaaf barbaadamaa kan ture Joon Habtee torban 2n dura poolisiin to'atamee hidhame. Joon nama umurii waggaa 53ti. Jaarmiyaan poolisii idil addunyaa Interpool atattamaan akka hidhamuuf ajajuu isaa hordofeet gareen qorannoo yakkaa poolisii Keeniyaa qorannoo walirraa hin cinne gaggeessuun andaara magaalaa Naayiroobiitti kan to'atame. Shakkamaan kun Naayiroobii keessa riphee yeroo hagamiif akka ture beekamuu baatus torban 2n dura to'atameera. Joon battaluma sana dabarfamee mootummaa Neezerlaandiif kan kenname yoo ta'u, yeroo ammaa Neezerlaanditti hidhaa jira. Joon Habtee garee namoota seeraan ala daddabarsu kan dursu ta'uusaa kan ibsu Interpool, namoota hedduu seeraan ala Afrikaarraa gara biyyoota Awurooppaatti dabarsuudhaan himatamuu akka danda'us akeekeera. Namni kun keessattuu lammiilee Eertiraa gara Awurooppaatti dabarsuudhaan kan beekamu yoo ta'u, yoo xiqqaate yakkoota daddabarsa seeraan alaa wal qabatan afur waliin maqaansaa ni eerama. Akka poolisiin Keeniyaa jedhutti Joon Habtee erga qabameen booda of harka tursuun dantaa biyyaa waliin kan walitti bu'u waan ta'eef ajaja ministeera dhimma biyya keessaatiin battaluma sana dabarfamee mootummaa Neezerlaandiif kennameera. Joon Habtee adeemsa murtii isaa mana hidhaa Neezerlaanditti turee kan hordofu yoo ta'u, yakkamaa ta'ee yoo argame hanga hidhaa waggaa 8tiin adabamuu akka danda'us Interpol ibsee jira. Dhalataan Eertiraa Joon Habtee namoota isa beekan birattis maqaa Obaamaa jedhuun kan beekamu yoo ta'u, godaantota Afrikaarraa gara Singapoorii fi Filippins akkasumas gara biyyoota Awurooppaa seensisaa turutu himama. Namoonni hedduun doolaara kumaatamaan lakkaa'amu kaffaluudhaan erga gara biyyoota kanneenii seenaniin booda maallaqa isaanii fixanii imala seeraan alaatiin qabamanii kan hidhaa jiran jiraachuutu himame. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, odeeffannoo xumuraatiin taphni Maanchister Yuunaayitidii fi Wolves gidduutti gaggeeffamaa jiru daqiiqaa 30 irra gahee jira. Ammallee galchi malee 0 fi 0tiin jiru.